akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Itti aansuudhaan oduu sa'a kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu wayitaawaa, oduu cabsaa yookaan oduu ammee qabannee jirra isiniin kenna. Hangafoota oduu yookaan mata duree oduu isin dhageessisa. Woboon opereeshinii Keeniyaan gaggeessaa jira jetteen wal qabsiisee ibsa baasee jira. Ibsa baaseenis woboon waraana Keeniyaa waliin lola tokkollee akka hin qabne akkasumas waraana Keeniyaatiinis loluu akka hin barbaanne ifoomsee jira. Dabalata oduu kana isiniin kenna. Oduun itti aanu Oromiyaa kallattii garaagaraatiin lolli akka irratti baname beekamee jira. Kallattii kibba dhihaa fi akkasumas bahaatiin lolli bal'aan kan banamee fi irrattis banamuuf kan deemu akka ta'es beekamee jira. Godina Baalee aanaa madda walaabuu irraa lolli jalqabee jira. Baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dawaattiin wal qabatee shira xaxameen lolli banamuuf yookaan rakkoon guddaan uumamuuf akka deemus shakkamaa jira. Akkasumas gara kibbaatiinis haalli jiru baay'ee ulfaataa akka ta'e namoonni garaagaraatii fi sooshaal miidiyaa kanarraa wantoonni odeeffannoon deemaa jiran kan ibsaa jiranidha. Guutuu odeeffannoo kanaa qabadhee jira. Oduun itti aanu dorgommii quraanaa marsaa lammaffaa Itoophiyaatti akka addunyaatti gaggeeffame irratti Itoophiyaan dubaraa fi dhiiranis sadaffaa baatee jirti. Guutuu isaas qabadhee jira. Kanneenii fi oduulee biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Oduun kun oduu ammeedha. Lolli kallattii garaagaraatiin qaamolee garaagaraatiin Oromiyaa irratti banamee jira. Kun akkuma jirutti ta'ee mootummaan keessa fi alaa qaamota garaagaraa daboo Oromiyaa irratti baafatee jira jechuudhaan namoonni garaagaraa yaada kennaa jiru. Godina Baalee irratti kallattii garaagaraatiin lolli bal'aan banamee jira. Gurraandhala tokko irraa jalqabee hidhattoota naannoo Somaalee meeshaa gurguddaa deeggaramaniin daangaa Oromiyaa ce'uudhaan haleellaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jira. Guyyaa har'aa kallattii hedduun yoo xiqqaate kallattii torbaan aanaa madda walaabuu magaalaa maddaa irratti haleellaan raawwatamaa jira. Bulchaan aanaa madda walaabuu obbo Abdul Hakiim Adam akka ibsanitti hidhattoonni naannoo Somaalee irraa dhufanii aanaa madda walaabuu magaalaa maddaa irratti kallattii torbaan haleellaa raawwataa jiru jedhee jira. Hidhattoonni naannoo Somaalee irraa ka'uudhaan mootummaan bobbaafamanii mootummaadhaan deeggaramanii meeshaalee gurguddaa diishqaa yookaan diishqaa dabalatee hanga funyaanititti hidhatan namoota nagaa yookaan jiraattota harka qullaa jiran irratti haleellaa suukaneessaa raawwataa akka jiran ibsee jira. Kallattiiwwan lolli ittiin baname Dirree Luuccaa, Hara Battuun, Qarsaa Duulaa, Madaalee Qarsaa akkasumas Luuccaa Caancoo fi Weelam Gannaalee kallattiidhaan jedhaniin akka ta'anis ibsanii jiru. Akka jiraattonni jedhanitti lolli baname kun qindaa'aa fi gargaarsa mootummaatiin yeroo wal fakkaataatti bakkoota garaagaraatti kan raawwatame yookaan kan baname jechuudhaan ibsanii jiru. Lolli Oromiyaa irratti baname kun qindaa'aa fi kan mootummaan gaggeeffamaa jiru akka ta'es jiraattonni himaa jiru. Kunis sababni isaa baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dawaan wal qabatee yeroo ammaa kana lolli qindaa'aan uummata irratti sochiin kallattii baha Oromiyaa naannawa Harargee irraan taasifamaa jirus baay'ee ulfaataa akka ta'e